بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبيه ورسوله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota darsii keenyaa, warri miidiyaa Nuur jalatti argamtan, torbee taree alhamdulillahi nagayaan barumsa keenya kutaa lammaffaa barannee addaan galle. Har'a yoo Rabbi jedhe kutaa sadaffaa kitaaba Bulugul Maraam min Adillati Ahkaam kitaaba jedhamu yoo Rabbi jedhe qabannee dhiyaanneerra. Darsiin keenya kaadhaa kitaabu xahaaraa, baabu izaalati najaasaa jedhama wa bayaanihaa. Warra waan baratetti fayyadamu Rabbi isinillee haa taasisu, nullee warra itti dalagu Rabbi nu haa taasisu jedha. Insha Allah biyya teennallee biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Baabu izaalati najaasati, baaba adda barannu kana. Baaba jechuu gaaf duraa xiqqoo irraa waa dubbanne. Baaba najisa ufirraa deemsisuudha. Najisa ufirraa deemsisuu keessatti shari'aan Islaamaa maal keetti waan jedhu, wa bayaanihaa, ammas ifa baasuu, ibsuu isii, maaltu najisaa, maaltu najisaa miti waan jedhu laalchisee dubbata baabni kun. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس ilma مالك irraa odeeffame، Rabbi isarraa haa jaalatu، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر. Ergamaan Rabbii gaafatamaniya. Anas ibnu Maalik kun kaadima Rasuulaa ture yeroo dheeraadhaaf, nama khidmaa Rasuulaatiin beekamu, sahaabota akkaan Rasuulatti aanan keessaa tokko jechuudha. Na'am, Anas ibnu Maalik Rasuula kaddamuu waliin kaadima amanamaa ture jechuudha. Kaadima amanamaa ture. Isarraa odeeffamee, ergamaan Rabbii gaafatan. عن الخمر, kamrii irraa gaafatamaniiya. Kamrii irraa gaafatamanii jedhe. Maali kamriin? الخمر ما خامر العقل, waan mataa namaa nama hadoochaa, waan nama bakka inni jirurraa isa jijjiiraati. Fakkeennatti nama normalii ta'e tokko waan mirqaansaa yookaan ammoo waan isa hadoochee amuummachiisee bakkaa kaasaati. Khamri jechuun ما خامر العقل, waan sammuu namaa kanatti ulfaatuu jaan. Khamrii irraa gaafatame. تتخذ خلا، تتخذ خلا jechuun maal inni jennaan، أي الحامص من العصير أو الخمر، أي هل يجوز جعل الخمر خلا أم لا؟ فقال لا. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام khamrii waan hadheessaa itti makanii yoo godhan ta'a, isatti fayyadamuun ta'a jedhanii Rasuula gaafatamnaan, laa, khamritti fayyadamuun yoomiyyuu hin ta'u jedhan Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. Maalin hadheessan jennaan, biyya keenyatti kun waan shiissu itti godhanii, akka giishoo waan garagaraa itti makan. قال لا, ergamaan Rabbii laa, itti fayyadamuun hin ta'uu jedhe. طيب, maaliif khamriin asitti dhufe? Khamriin baaba najaasa deemsisuu keessatti maaliif dhufe? Maaltu wal qabsiise? Hin laalla insha Allah, hadis ittaanu keessatti badhisee fida. أخرجه مسلم والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعنه قال لما كان يوم خيبر، أنس irraa odeeffamee, tamata guyyaan lola Khaybarii، أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni ajaje. Eennuun? Abaa Xalhaa ajajee jechu. هو زيد بن سهل بن الأسود ابن الحرام اللي جنا، الأنصاري كتئ، نعم، النجاري كتئ، من كبار الصحابة، صحابة gurguddoo keessa. شهد العقبة, nama gaafa Aqabaa illee dhaqeeru, lola Aqabaa keessa jechuudha. Na'am, Abaa Xalhaa ajajan. فنادى, lallabe Abaa Xalhaan، أن الله ورسوله. Yanhayaanikum an luhuumi humri al-ahliyya fa innahaa rijsun. Maal jedhe? Rabbiin dhoorgee jira, Rasuullillee dhoorganii jiranii, seeranii jiranii. Maal irraa? Foon harree manaa irraa. Harre diidoo miti, harree sheeboon ta kunoo kuntaala nu itti fedhannu tana, harrema manaa tana itti baana, harree alaa odoo hin taane. Fa innahaa rijsun, isiin tun jibbamtuudhaan nyaatamu, foon isii haraamaa jedhe shari'aan islaamaa. Rijsii tanarratti najisa warra jedhee fudhatun jira, laakiin maaliif isiin najisa jedhaniini? Najisummaan isii ka asii kunillee akkamiin laallama? Khilaafatu jira. Imaamu Ahmed gaangeeniif harreen hin najiftuu jedhan. Ammallee Rasuul hadiisa dhufu keessatti, Rasuula waliin odoo jiru, Rasuula Rabbii waliin odoo deemu, lu'aabuhaa jechuun gororri yaabbii isaanii ceekuu kiyya lameen irratti gadi jigaa ture jedhe. Hin najisuu, najisaa mitii jedhan jechuudha. Ulamaa'iin akkasiin kaayeen san irra fudhanna, diiniin waan laafiinsaa irra fudhachuutti nu ajajji waan ta'eef jechuudha. Na'am, harree foon isii nyaachuun haraama malee gororri isiitiif dirri isii najisa hin jennuuni jechuudha. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslimtu itti walii gale hadiisa. Waan Amri ibnu Khaarija, Amri ilma Khaarijaa irraa odeessan. Amri ilma Khaarijaa qaala: khaxabanaa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii nu gorsanii, biminan, Minatti, wahuwa alaa raahilatihi, yaabbii irra odoo jiran, walu'aabuhaa, gororri yookaan hoomachi yaabbii sanii, yasiilu bayna katafayya, ceekuu kiyya lamaan irra gadi yaa'aa jedhe. Akhrajahu Ahmad والترمذي وصححه. Hadiifni sahiha, hin najisuu jennaan. Na'am. Waan Aishata radiyallahu anhu qaalat. Duuba kamrii wanni fidaniif qara baaba kana keessatti kamriin ma'naa isiititu najisa, ma'naa isiititu haraama malee isiin nama tuquun hoo najisa jedhamee hin fudhatamu. Yoo isiin najisa jenne, Qur'aanni aayataa bakka sanii waan heddu wal bira fide: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان jedhee kaaye. Yoo tana kowaasii illee kunu namni kubbaa illee qumaarii irratti taphata, yoo nama tuxxe najisa jennaan hire? Yoo qumaarii ittiin taphatan isiin hin bakkaatu. Akkasuma ammallee waa heddu seena. Birrii dhalaa maanaa isii nyaachoon haraama, baalli isii yoo nama tuqe immoo najisan jennu. Najisniniif haraamni addaa jechuudha. Khamrii tana haraamummaa keessaallee ummul kabaa'ith jedhaniin, haadha kabaa'isa maraati. Namni isii dhuge waa mara dalaguu irraan qaanyeffatu, hin saalfatu. Nama ajjeesuullee, zinaa dalaguu irraallee, kijibuu irraallee, homa fedhe haasa'uu irraallee hin qaanyeffatu, qullaa deemuu irraallee hin qaanyeffatu jechuudha. Ofiyyuu daddaaqaa deema bar namni khamrii dhuge, hin argine? Wafii riwaayatiin namoonni akka itti odeessanii yoo ta'e, funyaan kun nu guddatee, nu guddatee haqa gaaraa gaya. Funyaan kun akka waliin nu jala wayin nu jalaan buune san qabannee tolii gad daddaaqaa irra jedhan. Wallahu alam. Funyaan isaanii ka guddatullee hin argine, sammuma isaaniitiin likkii tareera jennaani. Almuhim, khamrii irraa fagaadhaa, islaaman fakkaattu jennaan. Waan Aishata radiyallahu anhaa qaalat, Aishaa irraa odeessan. Aishaan tun hiya Siddiiqata binti Siddiiq jedhanii waaman. Tazawwajahaa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Aishaa hijraan duratti waggaa 2tti fuudhani jechuun Makkatti nikaa hidhatanii Madiinatti aruusa itti seenanii. Gaafa nikaa hidhatan umriin isii waggaa 6 warri jedhun jira. Gaafa ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam aruusa itti seenan waggaa 9. Saniifuu Aishaan waan jette beektaa? Intalti takka gaafa waggaa 9 geette yookaan tarte, saarat imra'aa jette, dubartii taatee jette. Dubartii jechuun ta guddatteen jedhani. Naam, dubartii taatee. Akkasuma intalti waggaa 21 akkawoo argitii jedhan. Sa'aatiin nuun deema, silaa badhinnaan yeroo biraa laalla insha Allah. Akkamiin jennaan, waggaa 9 yoo heerumte waggatti hin deettii, 10tti hin deettii. Intalti sunillee deebiteeti waggaa 9 turteen heerumtii, 10tti hin deettii. Gaafa 21 akka ofii argite jechuudha. Haati waggaa meeqa? 21. Intalattiin hoo waggaa 10. Amma waggaa 10tti, 20tti akka 21 akka hoo ta'uu dhiisii, 40ttuu dhabameera. Rabbi nu haa laaffisu. Gara biraatitti fudhatanii yoo waan kana haasayanillee, garjabummattillee fudhatanillee namni hedduu jechuudha. Baroomsa wallaalaan bal'inaan yeroo biraa kalaallu ta'a insha Allah. ولمسلم لقد عائشة أكن جت، قالت جت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي تأن، يغسل المني، مني كديكة تأني. مني jechuun bishaan dhiirarraa duddaa ba'u, dhalaarraa qoma harma jalaa kanaa ba'uun jedhan. Na'am, bishaan ilmi namaa irraa uumamu saniin jedhan, ka furrii fakkaatu san isarraa ka dhiqatu ta'an. ثم يخرج إلى الصلاة، gara salaataa deema، في ذلك الثوب، uffatuma saniini. وأنا أنظر إلى آثار الغسل، anfaana dhiqaansa isaanii sallaalaa jedhe. متفق عليه. Dhiqaansi bakka kanaa maali? Najisummaa osoo hin taane qulqullummaa maaf akka irratti mudhanneef jechuudha malee najisaa miti maniyyiin. ولمسلم لقد كنت أفركه، رواية مسلميتين أمو أنك إرى قوقت تأي، من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم، حج رسول ربي إرى، فركا قوقتيتي، فيصلي فيه، كيسما صلاة الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. وفي لفظ، لفظ بروت، لقد كنت أحكه، لفظ بروت كأرى قوقت تأي يابسا غوغا، بظفر، qeenca، من ثوبه، uffata rasuulaa irraayi keessuma salaatanii jechuudha. Najisummaan qabu. Harkaan qoqqotan jennaan kun wadha Yahudaan dubbii bakka jijjiirtee afaaninuu dhugu jalqabde. Rabbi haa qajeelchu. وعن ابي السمح رضي الله عنه قال جده: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجم ربي جدانيا: يغسل من بول الجارية، hin dhiqama ficcaan ijoollee xixiqqoo dhalattuu durbaa, hin dhiqama, harkumaan qabameetuma miicama. ويرش من بول الغلام، ficcaan ijoollee dhiiraa daa'immanii ammoo ni miicamaa, bishaanuma itti jiga, itti dhangalaasan malee hin dhiqanii. Sababbiinoo akka warri odeessu waa odeessutti ficcaan ijoollee dubraa furdaadha, bishaan itti jissuun hin bahu. Ka ijoollee dhiiraa haphiidha, bishaan itti jissu san hin gadhiisallee jedhanii. Garuu sanirra ragaa hin qabnu waan jedhaniif rasuula beekaa mu'abbadun jenneetuma lufna jechuudha. Sababbii jedheef shari'aa islaamaati jedhe, wanni shari'aan islaamaa jedhe qeebalamee itti dalagamuu bichaadha. Kunoo odoo waa nyaanne, gaafa waa nyaatte kalachuun dhiqama jechuu, ka dhiiraallee ka intalaallee uffanni sun hin miicama jechuudha. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أسماء انت أبا بكر الراوديسن، في دم الحيض، ديغا هيدي الراغا فتمت، يصيب الثوب، كوفتتك، تحته ثم تقرصه، الراغ قتي دي بتي بسان ديتي، بالماء، بشان، ثم تنضحه، بسان التنغلاف، ثم تصلي فيه، كيس الصلاة. متفق عليه. Inni hedi yoo uffata tuqeetiin jedhe, yoo asarri irraa ba'uu dide, asarri sun ولا يضر، hin miidhuu jedhe. عن ابي هريره رضي الله عنه، ابي هريره odeessani، قال jedhe: قال خوله، خولان jette: يا رسول الله، yaa ergamaa rabbii jette، yaa ergamaa rabbii jetteen، فإن لم يذهب الدم، yoo dhiinni hin deemne hoo jennaan، قال يكفيك الماء، bisaanumaan dhiqu.